tille barbaachisallee miti. Sirriitti barbaachisaa miti. Ka tokkoffaa wanni ibidda namatti qabu namni nama beeku. Namni mootu asii achi nama laalee nama argu. Siigalee anamma fakkeenyaa gaafa amma sabboona nama walitti bu'ee dhaqanii ol darban san wallahi an keessanitti dawwalee kiyyaa afaan bannaa taachuu fixaa waan kana hin bareedu. An keessan nama nasiyaa isaa yaadaa ture. Garuu yoo inni nan kalee nasiyaa yaada fi ture san dhufee asirra akka sile namni akkam akkamii. Inna sirrii miti. Wanni sun. So mee waan tokko siigalee mee akkuma amma doktor godhe kanatti amma doktori kaan isa arrabse kaan isatti waamee ka bulgaafadhe sat jedhee san irra lixet kootu ka ummataattu caalaa ummatatti deebi'ii jedhe namni fidet namarrallee dhaabet namas dhaabet waan wayi normaalii godhee lafarratti gadi buusa. Wallahi kama dhugaa. Namni gariin immoo deemtanii ibidda tufsiisuun viyuu nama 300 isin laaltu jecha waan baay'ee waan nama walitti oofu hin godhina dhiisa bareeda miti wanni sun. So kana waan taateef ammallee irra deddeebi'ee dhiifama naa godha. Warri natti mufattanillee kana arrabsitan indoom warra na arrabsitan dhiifama. Isin warri dhiifamni maluun akkasii doktor adeemsa eegaluu mire waan mara. Ati fixii bakka. Thank you. Bakka hin dhumata dhiisi bakka dhiifamni wali caalu jiru sirraa nuti dhiifamuu barbaadna. Sabboona atillee viidiyoo kee argeera Dr. Biiftuu hiriyaa Dr. Biiftuu takka keessattuu ijoolleen Dubaay jirtan hundi keessan badii kiyaar balleesse isinuma waliin balleesse hundi keessan qoyi waaquma carraasii keenya wuxu xinjeliini mana murtii federaalaa jirtaa obsi. Mana murtii federaalaa jirtaa obsi kun gandaa miti. Inna ijoolleen Dubaay hundi keessanoyyuu warri haawwata keessan bira dhaabbataniitiin kiyaariif loltanirree warri kiyaariif loltanillee hundi keessattuu warri Dubaay badii namni tokko balleesse isin hunda ilaallata. Isinii galee miti. Warri karaa garaa keessa qiri waliin jettanii dhimma dhuunfatirratti waliin geenne isaatuyyuu dogoggoree haawwata keessan obboloota keessan tuqee sababaasanii dhiifama isiniin jedheera dhiifamni achuma keessa dhumataa hundi keessan hin beektanaan isin jaaladha. Arraballee taate isin qofa miti anarraa arrabsee dubbileen anarraa ka'ee hundi keessanuu dhiifama godhaa fi shamarran keenya ka arsillee warqiiwwanti warra gabbarri miliyoona isinii galee waa lafaa kaatanii qaalofne duraanuu gati keessantu isin qaalesse hundi keessan wanti qaaliin immootu daaraa keessan gangalatu. Bakka dhiifama isiniin jennaan dhiisudha jechuudha. Isin nadhoo goondarii dhuftee miti tagunnaa beetii birrii 5 namni kadhatu. Warra miliyoonan gabbaranii isin fuudha waan ta'eef daaba ta'uu keessan beeka dhiifama tasa daaratti ni harkaa buutanii jedhee eeganni ol isin qabate mootu isin dhugumaan warqii ta'uu keessan daaba ta'uu keessan wanni itti mirkaneessan eegani dhiifama isiniin jedhe yoo dhiirri keessan gabbayee booda waa jedhedha callisuudha isin. Nama guddaa ta'uudha isin. Dhugaa rabbi isinitti himan. Dhuguma isinitti himan. Yoo ani qaalidha ani intala kuno miliyoonan gabbaranii na fuudhan sanii takkootu dhufeen na fuudhan sanii ka jettu taate arsitti qulqulluusa yoo taate dhiifama rooni tareen jiru dhiifama kana dhaabatta. Yoo intala gidaaraa taate mootu ka dhiifamni homaa siin goone asirra gabbaatee suuraa isaa ol galabaxxee warra isa deeggaru ol galabaxxee jaarsaa galabaxxee ol galabaxxee wani isii dhufu hin jiru. Ijoolleen nama guddaa dhiifamarraan haftu isin galee miti. Maaliif ilmoo gowwaa ajjeesuu irra ilmoo qaruutee ajjeesuu yaan hayyuu ajjeesuu yaan si galee miti. Hayyuun dhiifama beeka dogoggora beeka si galee miti. Shayxaana walitti isin buuse itti fakkaattee samoonii aruuzarra ture laayik sheerii faaruu kana waan biyya ta qoxaaxaresee an dhugaa isinitti hima. Kiyaar akkuma samoonii hamilee isaa isin bira dhaabbattan san mootummaa abbaa irree useene ani feemasonni yeroo miira keessan galannaa gala osoo duraan taate isin tuqu. Isin tuqu kiyaar jira. Akkuma reef isin jesan isin sargii kana inziree fi guyyaa isaa ol daddarbinaan waan ufii olutti taanesee isin harka jalaan fudhanaa isin irratti kufe. Ammallee harka jalaan fudhatina namni dogoggorerraa hin barata. Barumsa waa lamarraa baratan. Takkaani mana barumsatti baratanii ka mana barumsatti hin baranne mootu dogoggora ofii irraa baratan. Isin galee amma inni dogoggora kalee sanirraa waan baay'ee barata.
يوم برا نموتو اتفه أجر أني وادا إسني كسين والله كنو خيار أجرا نما كما جهان جرتني كوادا إسني سين يو خيار تنبود إسن الرب سيرة ترتني في أما إرة ترتني في كنبود شمران أرسي جرومتي دلا راكات قبي راكو الربس سنتي با يو إني دلا قبي مكان سي راكو قبي إسي مكان سي راكو الربس سني قلبتي أنا ولدت الفكير قبص شمران أرسيتي متي شمران أرومدي يو إني دلا تكتي مكان راكو قافني آسيا ورا مكان راكو الربس ورا باشر نتي ورا كانيغانو متالا سبيلينغي مكان كيسن الراكو يو تنقف إيسافي سامبودا أنا بكياري ولدت لا يجو أنا قف ولدت إذا آخر ما يثرتي من شمر إذن الربس مي انت لا مكان قبي الراكو عائشة مارة جرامي تي قبي وري كوباي جرامي تكو يو إني الربس أرثي ينتيني غند براتو هاتاتو يو إني دوبرتي مكان راكو يو إني الربس كانيغانو متطلب تنقف ديفما ناقرافي أشي ربي سنها كباجو كباجاما دبي ولتين قوقوتينا وري دبي كيسا تيتاني كياري تهيريرا باتانيلي وري أكا فاطمة وري أكا حليمة وري أكا دكتور بيفتو وري أكا سابونا everything هندو كيسا وري كاليسا كياري واجتن دوغو غوريسا إرتي واجتني كياري اللي إسني اللي إيسا في وبيا هند الرايجو كياري إسني إيسا وري كومنتي واجتنين وري من بنتني واجتنين هند كيسا كيار إسني إيفام إسن غافتيرا إسني اللي أكا أنفتي والأمن وانتي إيفام غaraman godaafi baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja rabbi isin haa kabaju kanarra yoo carraa isinii kenne dubbii walii qoqqottaniitiniin lolli biraanutti dhalata tanumarratti naaquufa yoo narraa gadduu da'ilee natti tola nama akka dubbiin biraanutti dhalate wajjaa بيموت هيصدقني. هيا السلام عليكم. قايد أكا ترى نوكينا عن اللي ماكينة كيس تروان تيم كرام. وان بريدة دبتها. لكن دبتين. هيا وان بريدة دبتو هنا لقيفت أصليكي جانو ليسي كبجنا نوليسي جالنا سي أجينا أكا ummataati tiram ni qabnu namni nu akka nama guddaati akka abbaati illee ka dhageenu gaafa nu loltullee lola badirraa ka deebinu nama si dhageenu nama si jaalannullee nama si kabajnullee bakka badillee hin dhaabattu haga si beeynu haga miidiyaa irratti illee si beeynu haala kamiin akka ummanni fakkeenyaaf ati amma kiyaa irratti bicha hundooftee yookiin dhiifama nu ajjeefamu miti namni illee ka jiraatu wanda kana ama fakkeenyaaf gaafa awwaallee akkana ture hadhallee akkana ture mujaan kun gizee lama itti deebi'e anu dubbi asfaafaallee hin jiru akkana jedhe amma kallee har'a ganamallee mana kiyya banadhe gizee ummata yaada ummata irraa fudhadhu mee maal jettanii jennaanini ummanni wanti akkasii sun nu geenne nu like baqee adelam iqirtaa nu gaafanne dhiifama nu gaafanne dhiifama akkasitti miti ka barbaannu maal jedhanii haasaa turan argitanii jirtan ummanni ana jala turtan har'a ganama jechuudha haala kamiin ummanni akkam barbaada jedhiiti ummata gaafadhuuti wanni ummata irratti murteessine yookiin wanni ummata irratti murteessee nuun fudhan ati dhiifama akkamii barbaada kennan arsiisa akkatti wannuma daneen jette wannuma arsiin jette wama ummanni jedhe siigale yoo hidhamullee jedha ummanni hidhamuu jedha yoo lakki dhiifamallee dhiifama jedha ummataaf dubbanne waan ta'eef ummatatu murteessa siigale nama tokko miti qarrabse yookiin Faaxumaa miti yookiin Dr. Biftoo miti yookiin Haliimaa miti yookiin Samiiraa miti qarrabse siigale ummata walitti qabee arrabse ummatatu murteessa wanni ummata jedhurra dhaabannee wanni ummata sagalee ummatallee dhageenne nuti warri kaleessa irraa dubbanne sun ta'in namni akka ijaazaa buutuun fedha ummanni akka ijaazaa buutee fi si gammachiisee yoo ati faarsite dhiituu fi barbaada ማለት ነው انا معك صديقتي ترى ummata tokko fedhare shamarran arsii arrabse waan ta'eef arsitti teenna bareedduu Dubaay keessa jirtu baalaa gizee bira dhaqee haa gammachiisu jedhan maal jettati waan kanatti
ምን አገናኘው ማለት ማለት ነው ስለዚህ ዋኑ ማን ሙርቴ ها ዋኑ ማን ሙርቴ ፈደኝ ያትያም لا أمني وكذا ما مرتي أكو أمني مرتيس أمني نتي فرديمو أمة تاجد جيران يو أمني أكو أمة تاتي تلي أك وفي أك فاطمة تلي مال بربادة يتو نكنو هر ملك أبني غرال لك أبني راسني في دعائي غونا مجان أكنو تهندي بني سنة رئيسانو تهيدتو حبيب يقالي أكنا كنو يا دنا ما قد كنا تاي أما كنا تاي agartani mucaan keenya guruu geessuu hin dandeenyu balleesse gaafa asii achitti yaaddu harki kunarraa bututeettee yookiin narratti ajaa'ittee ofirraa gattee hin gattu agartee mucaan karaa nu jalaa miliqe wayiifuu miliqe waan inni miliqeefuu beeyne amma dhiifama hin jennaani jenna akka arsiititti silaa waan baay'ee jenna akka inni nuun jedhetti waan baay'ee silaa nama fuudheerraa jedheerraa rarraasu siigalee akka sani hin taanu akka arsii akkuma antinii kennaa kanatti gattatteennetuma namni yoo waa balleessellee badii ufii beekee dhiifama gaafannee yoo gaafate dhiifuma jennaan wallahi dhiifama garaaraasnee du'aayii waan karaa deemaa jirtu akkasumatti nagaatiti akkasi agartee mucaan hin balleesse Kawan badduun dubbadhu dhugaa dubbachuudhaaf inni nuyyuu agartii tana beekee dhiifama jedhee dhufee nu gaafachuun waan guddaadha. Wanni qarallee nu kiyyaadhiin jibbaa isaatiif miti. Warra gaafa inni fuudhu keessa tokkoffaa ka garee san gurmeessaa ture ana akka arsiititti waliin sila dhaabbataa turre haa ta'u namni dogongore jedhee Halima barbaachisu. dhaamsaan qabu santu maal akka taate beekta doktor mucattii Xayyibaa jedhamtu akka jira sii galee isii dhaqee itti ergee har'a jechuu waraqata illee kennu asiin isin agarsiisuu danda'a waan isiin haasofte hunda toroggomsiisee maal godhee keezii itti banee jira. Ani arraba isiin rakkoon kee kana laal doktor maal akka taate beekta? Kiyaar dhaggeeffadhu kiyaar dhugaa waanta Xayyibas yoo ta'e Aayishas yoo ta'e Faaxumas yoo ta'e dhimmi irratti wal loltan ka dhuunfati miti. Waan ati shamarran arsii attaa gootee arrabsitee fi laabtuu fi jabdulee si duurte malee dhimma dhuunfaa sirraa qabaatee miti. Kaleensallee dubbii kana kakaase ana biratti illee waan nagaa ta'aa jirru mucaa attaa goote ofumaa dhuftee miskiin ta'uutu rakkatee jaartii waan ambaashan bituuf dhabee ta'aa jiru jechuun si galee miti. Ina amma dhaggeeffadhu. Dhugaa rabbii feeta kiyyaar. Dhiifama uummanni kun garaannaa haa godhu yoo jette si galee walumaa gala kasi arrabses ka waan ati qabdu siin jedhes ka waan ati hin qabne jedheenis fakkeenyaaf amma ati kaleessa shamarran arsii hin ajooftii jette. Mungkin taate bira bulte wayiitu sitti ajaa'ibe malee shamarran arsii hundi ajooftuu miti si galee miti. Kanaaf akkuma ati waan jarri hin qabne jettee san kasiin jedhullee kabirallee siin jedha ofii waan argite namaan jedha afaarfamuun barbaadin si galee Xayyibaa miti kabiraa ka itti baase jettuumi garaa keessattuu ka yaadde dhiifama dhugaa gaafatta taanan isilleen kun as jalaa koomentii bareesaa jettu ol galcha walumaa galatti akkuma reef siin jedhe qoya akkuma reef siin jedhe irra deebin dhiifamaa yoo jette ummanni dhiifama sii godha. Kagana takka takkaan immootu akka sangaa sadiinii keessaa kataaf godhee nyaadha yoo jette siif ummata walii gadhiisee jidduu keessanii ba'anii asli kun kiyaarin dhiifama goonee fiitiniin intala arsii nurra hiisee boru waan naan jedhee ummanni afaanii na qabatuuf hin jiru dhugaatitti hima. Dubbat deebis dhiifama jennaan bareedaadha doktor Isham akkana godha Isham dhiifama waan hundaa gararraa gaafannee namni aarbeeta waan baay'ee godha reefu tana kaasee jira jechuudha. Amma kana waan taateef jennaan deemtee gurbaani kun illee jechuun viidiyoowwan isii poosti godha namni baay'een jechuudha. Namoota ati beektu viidiyoowwan isii akka kaasan itti himi isilleen akka kaaftu itti himi. Amma kana. Sila carraa dubartii jechaaf carraa namaaf. Carraa miti amma abbaa dhimmaa irraa dhukkuba fuuna haarawaa dubbii dubbadhu. No haarawatti dubbiin deebifne bar doktor reef tana poosti gootee reefuma tana ammoo daqiiqaa 15 dur. Kiyaar dhaggeeffadhu
Kiyaar dhaggeeffadhu. Laal wanti miidiyaan kun qabate yoo isin poosti goote namni viidiyoo san duyiitti godhu nama 200 nama 300. Haasaa jecha ati fakkeenyaaf kaleessa dubbatte san miidiyaa feesbuukaa fi yuutuuba mara yoo dhayxeetiin hin jette sagaleen keessuun ni jira haga yoomal qiyaamaa baduu hin danda'u. Wanni miidiyaan kun takkaa si qabee sagalee rikoordi ta'e miidiyaa kanarraa baduu kaasu miti ati uf jalaa kaasuu dandeette yoo kaasi jennee namni hunduyyuu gabboo ofirraa kaasuu hin danda'a sigalee osootu jedhu ni baatte garuu immoo namuu wal jalaa duwiitti godhaa waan deemuuf wanni kuni fagaateetiin jira amma kiyyaan wanni isin jechuu barbaadu laal dhageeffadhu ati riyyaa kiyya walumaan arrabsamaatiin turre kaleessallee wayitaa hawaasni sullee sirratti duulaa turre anillee gamuma kee goreetiniin sima wajjin arrabsamaatiin turre sigalee maaliifi sisi jaalannaa si kabanya atillee dogongorte jennee sirratti garteetiniin nama hundaan duullee sillee cabsinee balleessuun barbaadu nama keenya gara itti si geessu takka waan hin qabneef sigalee atamma akkuma asliin siin jedhe sigalee erga dhiifama gaafatte namni si arrabse kun hundi isaa erga ati waan san dubbatte boodarraa lafaa ka'eetiniin jechoota hin taane sirratti darbate malee namni gaafa wal arrabsu dhadhaa wal hin dibu sigalee lola waan ta'e wanni kun rasaasan osoo wal bira ga'e wal ajjeesuu danda'a wal qaluu danda'a sigalee anamma fakkeenya waan xayyibaan jette sanniin dhaggeeffadheetiin jira jecha sabboona fi jecha xayyibaa tokko fa'aa argeetiin jira haliimaa tanafaa viidiyooleen jira sirri deemaa jira miidiyaa kana irra sigalee kanaafuyyuu atamma kiyyuu waan sin jedhe walumaa galatti atamma yaaduma takkaayyuun kaasin hawaasni kuni dhiifama gararraa si haa godhanii atillee garamarraa dhiifama godhiifi nama har'a si arrabsee miika kana booda dhufee si arrabsuuyyuu hundaa'uu dhiifama godhiifi ati hojii keetti qofi hojii idilee kee nama miidiyaati miti waan ta'eef. Akkasii. Ayyee taate bakka ishii bakka jabaadha. Kiyaari kiyyaa takka ani kiyaari hojjaase yoo na buustanillee na buusaa rakkoon qabu safara mana keenyaa waan geef takka haasa'uu barbaada. Sila asili maal hangoo nama lallaa. Kiyaari kiyya nagaa jirta. Dubbatiin dubbatu ijoolleen aarsin himaan taate simaa guutuutti jette galti darba wallaan. Yoo isin viidiyoo baate maana hangoo nama lallatti Laa xiqqoo isin waan dabbaa kana qabdi bar isin ispoortii hojjetu dide dubbadhu aliimii dhiifama. Ay wal kabajuun bareeda dheetti. Aishi dubbadha. Waan bareeda dubbadhu lubbuu garuu aishi. Hayyee galatooma wanni carraa kana naa kennuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf yoo anatti illee aare kiyyaari akka haliimaatiitu natu irraa dubbate midheessee dubbadhee badduu dubbadhee irraa dubbadheera sirriidha. Maaliif dubbachuu miti sa'aatii sanii yoo namni nama tuqee maraachuu danda'a. Maaliif haadha tiyya arrafame obboleettii tiyya arrafame. Halima siidhiise sillee siidhiise bakka umaa Naadii suullee dhaabbatte kiyyaa amma wal quunnamsuu miti bar araararra jirra.